أبدا هاتي تدولتي سجلي كيسيف مالي سنجني بنوتي خلي ولا سجلي خلي ولا سجلي وامك أديت كنا ماتي خان سجلي إيش نرى وانا سيمو لقي فردو دبي لا ناتي أما جتي قاتل اوكي اي استاذك يا خا دغا رتي سين يا ربي جس دغا دبتني لسه جايز دبي دبي افان تين كابني حياة ابي من مترقادة سمرتم مترقادة بك بس دبي واتنا قبل افان تين كابني اي ابي ديما تشي في داور رسر راوني تنكون دعوة يرتني متي أنا ما دعوة جرا بدو إبسا أتي دعوة يرتن منيرات اللي ويوات لابي متى كي يبرد فدا وبلتي كان جنان فدا جنان بكسين بات يروفون ترومنان الرابع لابي الرا ولي قالوا جرامتي يا حاسب رادي يفتودي أنا حاسب برامبر بادون يون بشان هايلاندي تو ريالة تو كان إشي فود إجراد يون إجان وجاتو كل فتشي أرجع جراد ده ربين كفري دانسا ما كان الدنيا ران هاكاسو يدين كذا أمر لين هاكاسو يونان كجبا جراد إشي كفنا بدا نما تقولين حسن قولون أستاذ خجيبة توسيبر ما جتة هو قول ندو فين البهاتي أم بقديم بعد لقان كم جتة خدت هون ندو فين ما يسيار كل جتة مكم يودو قاتي يبر سلاني قد يسيبر ammallee waan ninjo baadu tokko maaltu jirani beeytaa isku بلال يا إبسامي يا كان كل شيء تندبري نادي انت لياما أكن aqeemsa مسا يا koo كان kana ما lafa رد manguddummaa مورينا jidduu asoo turree je lafa Jechuun manguddummaa mama jidduu asoo turree قوي أنا قوي وانت إبساسي كاك متي نه بروح نوبس لا دقيفة إبسامي وري شيء ده مغوتي غوتن أنا ما دقيفة ده وري كيسة تيسني حق أشي دارا أجي هنانغر تقرأ جامان جرت دقيفة ولي رس ديباني سنجرت دقيفة ميونه هررجع راني هررجع دقيفة غارو بالغوما إشي رتس رجاس بأوفتين ما إشي نرات ما نخلط أفو بهابات ولي لا رجع لما تاك يا لما إبساكي فا يا إيه أستاذ قوي نم في تداسي خلنا جرا أي لما فا إيه سجر أستاذني جنان إيه سجر أستاذني جنان إثيوبيا جراد إني مو سودربيان جراجا أما نادا ولد موبايل لما قبض واحد دون الدبا فتاجران kaleessa immoo naajjeesuu deemaa jettee naajjeesuudhaaf akkana jettee himatte yes akkana galchi manguddummaa lafa jidduu haasoo turree jee eegeedaati akkas jettee himatte istaazatti jaabir onattiin lubbuu keessatti gabaabaa ilaal tokkoffaani asirratti illee haasawuu hin barbaadu karaa gabaabaa isin waan kanaa keessa seentanii dilii ofiitiin fudhinaati walii galee miti karaa gabaabaan kun dhuftee si galee waan biraatii miti qaamaan argeen jira jettu qarshii takkanarraa fudhatee bishaan dhugee jira jettu wallaahi akka rabbiin kufriidhaan addunyaa kanarraa saa ammaa kana kaasuutti hin kakadhaaf dubbiin kana waliin jiru beekaa. Ayyeesh istaazaki yaa bifa moojjinas biratti footoo ishiin asirra baastee maxxansite sun eessaa fuute istaazaki isin obboleessa kiyyalle akka abbaatti isin laallalle bifa moojjina deebisu. ilaal obboleetti kiyya kasuuraa dhiis kalli walli kasuuraa dhiis suuraan kun har'aa miti har'a amata sadi bira kutee jira. Suuraa kana immoo deemtee koomentii kiyya feesbuukaa jala seenti yeroo waan tokko poosti godhe beeyte namni poostiin kiyya isaaf hin taane suuraa kana jala kan akkanattuu miti kan dubartii tokko sirreertu waan amata sadii duraati si galee waan amata sadii duraati isiyyuu miti kun haadha manaa kiyyaa kabajamtuudha waliin jirra isammaa bahreeni jirti isiin waan kanaa jala galaasin ummanni ibiddatti cabuudhaaf deema inni galee warri rabbiin sodaanne isin qabatee gama ibiddaatti isin haruuf deema yoo suut adda baafateen jedhan ta'edha. Manguddummaa lafa jidduu haasoo turree मैं अकेले पुलिस में मान सकता रखा का मेरे गाफा तू तुम ना गया सिरत रखा السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام قلت jalqaba gisee ati mana isee keessa jirtu akka hangalu gaafadheen ture aye indagayama يا وان كومنتي ناس تكون ناس جماعة جرايا obboleessi kiyya Hamzaanii Beeruuditti moo maalee isaa biyya Bahreenitti wal fuudhanii turan jarri kun lamaanii. Mucayyoon warra daddarii minaaminii miti dhageeffadha. Joon kana aarsitee deeme boodarra yeroo daddarii siin jettuun aaree deeme. Daddar keessa galti warra daddarii hojii galti haasawoo micoota naannoo qodee siin haasawatu ni dhageessan. Micoon ijoollee arsiiti. Jarri wal beekan. Mucayyoon ijoollee arsiiti dhageeffadha jarri wal beekan. Biyya sanitti inni maneedhaa ture maallaqa wal nyaachisaa turanii dhageeffadha Hamzaan jaartii qaba. Koi reati Hamza koi. Koi ustaz koi. Koi baka ya akhi malta. Abo antele garra jira video bane se agarsu danda'ani wani wanti dhaabee dhaabbatu jira.
Makiinaa biyyee dhiibuudhaaf dhaabee dhaabbachuu jira dhaabbadhu. Ibsa. Siqooyi 1 minute ani daqiiqaa takkatti gaggeeffadhee deema bakka dalagaa addaan qulfii dhaabe sa'aatiin dalagaa. Sa'aatii daqiiqaa 5 caalaa yoo dhaabbadde maallaqni sa'aatii takkaan ayya laafa dhageeffadhu. Waayit bakka si malee dubbatuu hin danda'u obboleessa keenya. Ibsa. Biyya Abo. Abbaa mana. biyya baanan san biyyoonni sanitti wal fuudhanii inni mana hidhaa seenee achirraa isaan biyyatti wal galfatanii na Qo'a jara keenya gistak. Waayit isin maraa naatu wanni godhe. Qo'a biroo jedhee dubbattaa qo'a. Naafadha akkasumatti. Sii kana daqiiqaa 3 tana shi. Aqil sii kana qo'a. jedhiin. Yaa. qarshii hangana na dhorkateen beekaare an maallaqa waliin dalagachuu turre. Duuba waan haganan beeyne mee amma fakkeenyaaf yoo isa kaasuu mana murtiitti dhiyaatte qarshii haganan beekolte. Saniin dhibbarraa dhibba beeku maallaqa waggaa lamaa kan waliin dalagen. Waggaa lamaa sun qarshii meeqan jee qarshii nutti himi. Qarshii nutti himi isaaf. Waggaa lamaa moo maallaqa baatii 2 baatii 3 itti ergaa 2,500 gisee nyaataa hojii dalage akkasittiin dalagaa jechuudha. Amma kana iyyaafachuu dhiistanii isin isa fiddanii baraatu qabatee yoo ani waan kana narran jiru haqni isii dhibbarraa dhibbatti kan taate jara keenyaanis namaan qaba. Nama gaafa san waliin nu fidee jira. Kuni bar waa wal mataa dhukkubsanii miti bar. Waan ragaa malee haasa'u miti anis. Maashaallah tabaarakallah sin jenna. Eega nama qabaattee namni walitti si fide nama san nutti migaa nama sanitti dheeyina walitti taate. Itis maal jettee na ajjeesuu deemaa si ajjeesetti naas faraarraa. Duratti isa fidaa. Isa mana migaan dubbatina. Naaf iyyuu wal qabnee jira. Takkaa iyyuu miti obboleettiiti jee dubbis reeffadhu namni akkisi amanuuf nusi amanu iyyuu nu ulfaatu jira. Laa annaa amanuu namaarraa nama laal dhimma takka qabu miti. Ani ilmi namaa kun laal haga takka na amanaaf jeetiis haga takka nama dubbatu miti. Si waa kiyyaa tarii beekuu dhabuu dandeessan jechuudha. Nama na amana konfidensiif itti qabaan nama na amanaafis dubbaduu miti. Nama mootu haa na amaniifis na amananiifis dubbaduu miti. Garuu dhugaa jirtuun dubbadha. Dhugaa jirtuun feetanii isa naaf fidaadha. Naafi isaatu akka naaf ibsaa walitti haasoo jiru kanatti Hamza salaamu alaikum jennee walitti haasoo. Yoo san didde mootu isa fid maarree fidaa. Anaa fi an situun amanne anuu sirraa ittiin quufne maaliif isa fida dhaggeeffadhu. Obboleettii ta'e dhaggeeffadhu. Naani ibsaa osmeetis akka qabu. Fagoon dhaqini. Maaliin usaan adeera keetiin naqaasi godheemi. Silkii lamaan harkaa qabaati irrattiin dawwala akka wanni tun dhugaa taateef uummataaf illee adda haa ba'u namni hundi soba jechuu jira fidi akka inni naqaasi godhe ni gaafannaa sagalee ol kaasee asumarra teenye. Eega lakkoofsa isaan qabne. Yeeru fiddanii. Adeeruma keessan irratti wallan. Rakkoon qabu isin barra. Innis ilmoo dhiiraati nama islaamummaa qabu akka takkatti siillee obboleettiin jinis qarqaaruu dhufu jirra. Laakiin kaleessa maal jettee dubbite qajeeloo dhaga'u ture. Si ajjeesa jedhee naas faraarroo jira Oromoo kanaaf isin himadhee jette. Si galee amma ati waan ragaa tokko eega lubbuu ta'e barbaaddee kakaleessa inni si bilbile har'a inni si bilbile san iskirinshaat gootee jalqaba irratti galarii kee keessa seentee fuutee as baasuu ni dandeessa haqa kee yoo barbaadu jechuun. Nu amma isarra kanillee kaa'atuu hin dandeenyu obboleessa keen atis obboleettii ta'een dhugaa dubbatuu keetiif soba dubbatuu kee siif rabbii waliin beekata. Kanaafuu waan dhugaa takka nu garsiisi akka nu qabnee siif innu sheertu godhee jira kara kiyyaanillee. Si galee immoo dhiiraata akkas maqaan namni takka akka billisu hin eeyyamnu. Hayaatii fi immoo dhiifama naa godhaadha. Isin amma Hamzaaf dubbachuu jirtammoo haquma dhugaa san baasuu deemtu. Wallaahi nu haquma nagaa dubbanne malee hambisaa hin beeknu. Dubbii afaanii qabu jirtan nama takkaaf gizee dubbattanii hin barbaachisu. Haqa jaarsaa jaartii rabbi qofa ka beeku ilma namaatii miti. Haqa baasuu feetanii gurbaa yaamaatii walirra teenyee dhageeffanna. Fidi maarree isin jaartii miti. Ruul godhuu dandeessanii eeggattanii michiyyoo namticha fiddanii waliin murteessuu dandeessan. Ammo yoo Hamzaaf dubbachuu dandeessan. That's not right. Ibsaa ishee itti gargaarsisti. Haqa dhugaati miti kuni. Takkiti nuti Hamzaas hin beeknu akkanuma jee garuu nuti akka dhalaa takkatti isiin nu dhagaamti waan isirra gee kana boru nurraas go'uu danda'a. Garuu waan kana akka dhugaa ta'e isirraa adda mirkaneeffataniituma
waan takka gizee haasawaan ni beeyta. San booddee miciyyoon gizee inni dhufellee ragaa akkanaa qabdi jennee akka haasoynuuf isa san fidan sii galee dubbiin ragaa hin qabne waan fudhatama qabdu natti hin fakkaattu. Amma kalee galgala Hamzaan Sheef Jaabir dhufee ture an sii baasa haqa kee jedheen inni waan tokko wallaahi ni godha jenaan 100% ni godha amantummaa waa irra agarree jira. Isaaf abukaattoo ta'uu dhiiftanii ani isin wajjin miti namni ni dhimma walitti qabu isaa wajjin dhimma walitti qaba isa naaf iddanii waan barbaadan na gaafattan sanii achitti immoo wallaahi waan takka akka namni na gaafatullee hin barbaadu namaafillee deebisuu hin barbaadu ani isaa wajjin kan hin dhimma qabu isaa wajjin kan hin haasa'uu barbaadu gaafii takkallee nan gaafatina isinillee gaafadhu isa qofa halo salaam alaykum naani wa alaykum salaam Hamza kana qofan barbaada isa finnettanii na fiddan malee gaafis gaafannettanii nan isaaf ammallee irratti walitti haasoon isa naan fiddani salaamu alaykum isaaf akkasuma laazima iskrushit godhee isin fiduun qabu dirqamaa miti kun naanaati hogguta kadhaabbaddu obboleeyyan keetis haquma baasuuf fedhanii akkana ja'anii haa ta'u malee namni gizee haqa baasu obboleeyyan kiyya rabbiin haqarraa harrabani haayini akkanuma jijjirtuu laagan nama dhiibuu odoon taane Hamzaa Sheef Jaabir wajjin achi keessa turre anilleen achuma keessaan ture gizee isii gaafatu intichaa jennaan harreen gurri tokko jette Oromoon intalti dhalaa tokko dhugaadhaan namni kijiba walirra ni kaaye wal jaalatanii kijiba walirra kaayuun ni jirti ammoo sagaleen isaa maqaa wajjin jira. Michiyoon tuni yoo kijiba narra kaayise akkuma reefu mana saabanatee reefu dubbataa ture sanii as dhufee dubbachuu danda'a Hamzaa Sheef Jaabir itti dawwaleeti achi jala ture Hamzaa Sheef gizee michiyoon tunaa soitu qalee na dhageessa Hamzaa kun as jala jirtaa jee itti haasa'u ture ittiin dawwallee jechuudha. So kanaafuu akkana jennee nuti isittis quba qabuu hin dandeenyu isattillee quba qabuu hin dandeenyu rabbiin haqarraa harrabane waan ta'eef nuti haayini akkatti beeynu inninis asirra dhufee isiinis as jirti miti walirratti dubbii akkana jaanii gaafatanii sanbooda karaa haadha abbaa takkaa karaa adeeraatichi tarkaanfatan waan kanan taane immoo fidi anaa itti dawwalaa fidi adeerri nama guddaadha nama guddaan maaliif asirra fiddan tiktaak irra adeerri abbaa tiktaakii miti that's shame. Dura fixatee gizee fixatee booda isinii dhufee isinii haasa'uu danda'a. Saniifuu laagan nama dhiibachuu odoon taane carraa walii kannaa jechuu fedheeti galatoomaa ibsaa dhiifama gaamana keetti. Wanni ammayyan kiyya gaafate sirriidha. Garuu intalti tun responsibility fudhattee anaatu itti gaafatama namni rikoordii godha asirratti ta'e sii galee namni kuni ani hunno anaatu miidhameetiin jira jee eega dhufe jechuun responsibility fudhatee jira jechuudha. Qoqasaa dhaggeeffamaa sagalee isaa jira pikchara asirra gadhiiftee jirtu so nama responsibility ifirra fudhate kana as fidi ragaa jechuun already as ragaa baatee jirti eega responsibility ifirra fudhatte waan kana sagalee siiti namni rikoordii godhuu jira so akka kunuu evidensii takka beektee sagalee wanni dhoo isaanii jirtu isuma yaamaniituma aboo wanni kun akkana intaltii tun akkasii himatti maal jette maaltu jirsin jiddu jaanitti dubbii manguddoon jiddutti ilaaluu qabduudha beeta sagalee tun dubbii teenyaa miti dubbii manguddoo nuti amma karaa dubbii teetana karaa manguddoo achi geessina manguddoon dubbii teetana ilaaltee isin jidduu inni nama beekamaadha nama diina barsiisuu nama asirratti miidiyaa kanarratti beekamu takka so isa kana akkatti gaafatanii jiran wanni hundi seeraa fi seera qabdi baga himattee Takka obboleessa kiyya daqiiqa oggu takka amma isin jechuu waaniin anteena qorattanii waan akkasii baruu yaatan waan akkasii na gaafachuu jirtan malee Hamzaas fiddanii ka dubbachuu jirtu hin jiru ani mana arabaati kan hin keesseeru kuulii namaati kan hin dalagu anamma dalaguuf hin deema Hamzaas fiddanis hin jiru Anjala kana gabboetiin telefoona kaadhee isin dhaggeeffadha hojiif hin deema walfaa Hamzaan dhufee salaam alaykum inni gubbaa kana je'an oliin baarakkoon qabu daruurii miti as taa'uun. Bara Muniira dhaalakkosa kana Muniiratiin dawwalu jira miti maaliif afattee dha'e dhaabadhume hin jarjarin yaatis Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Telefoona Jira dubbachaa jirtanii namni hedduun komentii jalatti illee akkas ishiin ammoo waan ishiin dubbachaa jirtu kana addaan baafatu
ibsa jaalallee na beeka joo kana galchi inni dhufnaan hin deemin naanaati inni dhufnaan hin deemin kootu laa dubbii tana itti ragaa taala. amma Inni dhufee dhufee garra jaalallee na beeka joo kana galchi liphii Deemuun kootu. qabdu eeguu qabdi. Wanni gummaan guddoonu Isa ol isaan naqeetii lameenuu isitti jiraatanii sergiiffa. dubbii addaan baatu. Yaa Inni dhufeemi isiis ol deebisi. Deebiti ishillee. Rabbiin haqarraa qarrabane. liphii kuttee bar. kootuun ni jirti reefuun tanaas Deebisi akkuma ni malee isii jala dhufeetti muut qabatteen Matulaa bagana gaan dhuftan staas. ahlan wa sahlan Kan obboleettiti ya salaatu durti siin jenne inni salaatan hin jette gizee Amma- nama miiraa kasi jiru. jirtu Namichi Jirti jira Aisha? Abdel. Kuttee laa Assalaamu kuttee. Ibsaa deebisi. Wallaa dhabamtee as. Raggoodha maali Hamza miila fardaas barbaadanu sin Oo. arganii. irratti hin baata dawwalu kaa'achumaa barsi Ibsaa eegaa isii ol deebisi kaa. Aboo ustaadas waysi barbaadus barbaanne rabbii sun sodaadhuti. Eessatti muniiraati aboo dubbiin sobaa bakka muniiraati irratti lakkoofsi kennee ture. waan takka mijoota nan dhiifnu wallaahi lazim. Wallaahi Staas dhiifama wajjin mee dhiifama. Isin ni beektaniin staas kiyya. yaa hayyutti dhaame kan dubbataa jirtu. Hayyuttiidha ka dubbatu jiru yaa. Amma haasawa nama tokkoon qeebalu. Intalatti karaa gabaabaa jecha tokko qofan jedha amma mashguula quraana irraa kaaftanii ammallee ibsaallee gara daqiiqaa 10 laayibii mataa ofii kiyya isiin laayibii irra teessee muniira waliin haasawuu jirti deemeetti barreessinaani na buloogte tiiktookii biraatiin naqe na buloogte jennaaniin ka mataa kiyya banadhee muniiraatti sheer godhaanaa fidaan jeen intala tana dhugaadha obboleettii keenya na fuudhee jira Hamzaan maallaa kiyya nyaata jetteeti. Ani immoo mataa kiyya qofa osoo hin taane sheekolee hedduutu gartee maqaa badaate. Siigalee naaf fidaa jedhee citaa'ee waywaadhee kun ibsaan ragaadha. Warra jirtanii jirtaniiti isii dhabnee irraa bahee miti yan. Yaa. Akkasii ibsa akkasii miti. yaa walumaan jira amma si garraa kuttee bar. Haywa amma karaa gabaabaa habiibee kiyya laa dhaggeeffadhaa. Si jammar ajandaan waan akkanaa beekamaadha. Obboleettiin keenya kun amma dura sheekiroobee na fuudhee ni kaanarraa qabatee siidhaa waywaataa sheekiroobee dawwalee aboo dhugaa waan akkanaa goote umraa dhuftee jennaan asii dhufee laayibiirra seenee huccuu ofirraa yaasee aboo akkana gamte rabbi si haa ganu jedhee abaaree jennaan achumaan qoyyaa ta'e dhiifama gaafatte. Amma dubbiin kiyyas sanuma karaa gabaabaatti achi as baatee dhuftee isiin na fuudhee maallaqa kiyya nyaatetti himti ayyoonan guyyaa tokko ijaan lafatti arge isii fuuchuu dhiisi qarshii isii tokko nyaachuu dhiisiti. Rabbiin amma tana daqiiqaa ammaa keessa shahaada malee lubbuu kiyya rabbiin haa baasu. Kufriin rabbiin addunyaarra lafaan haa kaasu. Sa'aatii ammaa kan isii fuuchuu dhiisi. Bishaan haayilaandii tokko dhuguu isii wajjin fuuchuu dhiisi. Bishaan kan isii haayilaandii tokko yoo nan dhugee jiraadha. Rabbiin amma sa'a ammaa tana kufriidhaan duniyaarra naa kaasu. Dhiisi bakka ustaaz ni gaa. Wanti akkanaa kuni. Wallaahi. Amma dhaabbadhaasin. Warra sisan dhiisne nama jettan kuni osoo dubbii takka hin beekin dubbii lallaa gochanii dhaabbadhaa. Haatiitti dawwaltee sagalee keesseef maaliif hin jenne bannuti. Kalli walli sagalee waa meeqa ediitti godhamaati. Kan sagalee dhiisinarraa. Waan isin dhaggeeffadhu. Dubbii lallaa. Amma jettee haatiitti. Okay,